Araba si dhoorge maaliif? Eshii bakka gizema sitti tole koottu kaa'anii jechuun barani jaalaluma keetu akkana na godha malee wallaahi hin beektaami sila waan waliin taane amma atillee kinoo ka biraa argachuun ooltu natti boonuu jammarte. Eshii bakka eshii lubbuu tiyya si jaaladha ishiin hin badin ammootuu sitti mee jira hin badin ishii anillee akkasumas si jaaladha eshii ciao. Ee badde tuunillee bilbilte tuunillee. Ee badde tanammaa argannaan qabje. Hello. Attam nagaarta? Wallaa nagaa alhamdulillah. Maaf baddeerta wallaa akka malee nanaaffatteerta. Wallaa anillee akkasumas yaadeera bullootii bada sanyii ofii bee wallaa ati bee akka malee si jaaladhaa bee wallaa asi malee jaaladhee hin beeku kanaaf dura. Ee badaantee wollaa be akka malee nanaaffatteerta bada bulloo ofii. Maaf baddeerta wollaa naallee bilbiluu dhiiseerta. Ata. Abbo wollaa ashikaati nigiggirii badaa na qaassuu dhiisi hadhaa achi wollaa si aareera akka malee. Nigiggirii badaa nan qaassis siin jedhaaraa be. Hin dhuftaa bor? Ha? Ishi. Ishii bakka ishii ishii lafee ofii si jaaladha. Anillee akkasuma si jaaladha. Wallaa si jaaladha. Shoo bakka. Bakka hafuuttu mana as ta'a. Mana kana maaru. Bate. Futoo ta'a. Futoo futoo ergu. Ifate mucattii tana argannaan gab jedhee rabbii kee. Yes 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 yes. Yaa rabbii ati nagartaa yaa. Ee gurbaa. Maa abbii. Maaltu jiru? Akkanumaa mucattii takkanatti bilbiltee waliin wannaa waliin hasahaa jira bara. Ani dalagatte jedheeti. Kanatti jirta hojiin kee kana? Lakki wallahi kan ani ma dalagadha maa nan beektanii sila abbii isin Na sobaa jirta dabana kana guutuu na sobaa jirta. Miti walla. Kinoo laalaa maa ani kinoo bilbilumaa waliin maan haasoynee dalagaan akkami maali naan jetteetu maan wannaa jenne malee waan biraa. Dhageetta. Waan an jedhu diddeemi. Erga waan an jedhu didde. Hojiin kee kana ta'e wal agarra. Tole. Abbo Asitti sin argin. Asitti sin argin. Wallahi bara abbaani. Asitti sin argin sin jedhe. Intala ambaa Ani hudduu qullaa intala ambaa jala kadeemtu kana. Mee maal dalagattee tatti intala ambaa jala kadeemtuuf? Bara akkasii Salaamu alaikum. mucattiin ofumaa si Abbaa kan? Waalaikum salaam. Nagaa qabdu? Fayyo. Jirta. Jirta akkam? Maali ree maal rakkoon? Maali kanumaan hudduu qullaa haga silaa surree ofitti hin binne intala ambaa kanumaan jala deemee qaasa. Maaliin maali intala akkam akkam godhe intala? Yoo si dhagaye itti himi. Dhageetta. Maal abboon Yoo maal si maal dhagaye godhe? yoo si dhagaye gorsi hiriyaa jettanii wal jala deemtanii gorsi. Har'aan booda garuu an ijatti ati arguun barbaadu. Yoo waan an jedhe hin fudhatin. Mee qooya mari immoo mari'ataan hin mari'ataan qooya kalaas hin mari'ataan isinii waan nan jedhe isin isin lolina isin lolina. Sitti mee sitti adillee hojii keessa lachuun bee garuu an mee gorsi. Hin gorsa hin gorsa hin gorsa hin gorsa abbaa kiyya abbaa kiyya hin gorsa hin gorsa rakkoo takka Yoo diddan immoo lama beeku. Maali maal maal balleessite? Mucoo akkama goote rabbii jedhe. Wallahi mucattii ani bakka ana jaalatti akka malee bakka si jaalatti jedheenii sila akkamuma godha jaarsuma kana sila manna joome. Waan siin jedhe natu sitti hima dubbiin takka siin dhibin jaarsa kana akkam goona sitti fakkaate. Jaarsa guyyaa san aabbatti bilbilee aabbatti bilbilee akkanumaan waa hadiyyaa goonee fi bes gara aabba sanaa dhaqu. Micattii anillee takka taani walii galee beekta taani walii galee jennaan ah uff waa'ee koleeraa kanaaf malee har'a dhufa naa jechaa. Anillee kinoo akka wallahi ati naa jiraadhu ati. Amma amma maanguddicha natu amansiise. Maanguddicha natu amansiise ati maanguddicha akkam gootisitti fakkaata. Waa bibbitii fi waa maal akka inni wannoo hin jenne bobbo'aati. Hoj! Aboo bannaatu boonaa bar ati bar na baasta na baasta. Akiraa deemna man dubbiin kana Aboo malee hin bannaatu taatu. mucattii ani akkuma jaarsuma dullacha kana akkuma mana kanaa itti baa. Dhufa. Jaarsa. Gurba bilbila xiqqoo. Durba dubartii ammaati jazbaa aboo wallahi jaarsa Waan siin kana. jedhu maanguddicha akka inni asii dhaqamu goone siin jedhu. Aboo Garaabaa jala kenna saahiba kiyya jaarsi garaabaa fi argatee jennaan garaabaa jalaa lafaan ol hin ka'u. Aboo Oh, Simoo simoo wanna. Akiraa deemu maanguddicha ammaan amansiisa. Maanguddicha waan takka hin yaadin ati. Kalaas rakkoo takka hin qabu. Natu amansiisa maanguddicha. Dhageette? Kalaas kalaas ati waan siin jedhe fatoo fatoo maashaallah godhi ergi anillee goddanyaa kiyya jedhaani hoo waliin itti ergin. Ah, bari hin bareedame? Badee bareeda. Kalaas. Oye, Itti jaarsuma maanguddicha narraa natu amansiisa. Jaarsa. Hin deebina. Eshi. Hin deebina akkasii fatoo kaka'e. Footoo kakka'ee anillee barreessee Kota abba. Ee bade bulloo tiyya bakka. Abba kota kota seena. Mee maaluma jette? Seena. Maaluma isin jedhu fi gurbaan kun amma fi dhugaa. Wanni jedhe mucaalleen beeytanii waan sanitti hin jiru. Mucaa gaafadhe. Mucaalleen beeytanii amaluma ijoollee zamanaa tana na balleessa jechaa jira. Isin irra hin kaayatinaa mucaa akkanatti mucaan ganaa jira. Lafaa dhufa jira. Nafaa dhufa jira ka jedhan sani. Isin itti yaadina. Aabballeen bara bakka sanii isin barbaadanii sababa saniitiin isinitti himuu dhufellee beeytanii. Achi koottaa isiniin jechaa jiranii bakka deeggaddaa san. Tole gaa akka jettan haa ta'u jedhaa gaayyee mee wajjaa isaa jetta. An rakkoo takka hin qabu natu amansiisa mucaa. Tole tole ayyee rakkoo hin qabu. Kalaas akkasi koota kalaas akkasi isin qajeelcha. Isin qajeelcha koota koota isin qajeelcha. Isin qajeelcha deema. Kalaas rakkoo hin qabu. Akkasitti kana. Hayyee jedhe. Hoo abbo qaalichi maanguddichi hudduu harree seensisee hoo. Hudduu harree. Deemi isa godhe Ani qaalichi. maal awwalaayyuu. Shaanee kan jirre kana shaanee qaalichi ifumaan alatti bahee karee. Mirqaanee bara garaabaan hin jira wanni feetan hin jira wanni guutuun qophaa'ee jira abba bira dhaqaa jedhee. Coomina Let deemu awwalaayyuu bar jaarsuma kana. mana tottolchi. Mucattiin tun tun beektaa miiree ta'e san. Dakaallee akii hin dhufaa ginoo mana tottolchi dhukkubni kun wannaa jedhuuti arabdittiitu dhukkuba kana osoo dhukkubni kun wannaan argatin akkamitti deemta naan jette. Tunillee boriin dhufa naan jette mee akkamuma godhamee mee. Waan siin jedhe amma nazaa manatu si baasa. Mana kaan kan mucaa kaanii kan hin gaddasan takka achi fidda. Sii galee takka ammoo asitti mana zanaa godhi. Mana zanaa godhi tolchi. Akka mucattii waan jennetti mucattii ijaazaa ammaa kana dhuftee jennaan kaan hin haftu fi Bakka ani kaan hin meeshaa haftu. bitee dhufa. Zanaa jedhi. Mana kana keessallee waan aarsu hixaana maalii kana bitee dhufa. Waan dhugamu. Suuraa gijee ergituuf booyaa ibsadhu akka bes shifaa Ani maali sirriitti. mucattii fotoon ani itti ergu hin jiru siin jedhe. Fotoon ima hin jiru. Kalaas akkas taanaan nyaanne. Deem deem. Nyaanne deem. Hin nyaatta wanta Nyaanne nyaanne akirratti nyaanna.